Haga mallaqa na dogongorsaa beeki. Mallaqa guddaa argattee osoo deemtu umrii guddaa duraan turuu deemtu dhiistee mana hidhaa fa'aa shamta. Yookaan mana hidhaa yookaan dhahamtee ajjeefamta. Waan haraama siin deemta, waan mootummaan biyyaan feene waan akkasitti. Ashishaaf dhugaatii ittiin fe'uu fi waan haraamatiif makiinaa nagaa. Naa gala. Kaati ati wanta akkasii baastee gurgurtu nama meeqa ittiin dhugeetiin, nama meeqa ittiin bada, nama meeqa waa meeqa ittiin balleessa. Dilii isaan akkasii itti gaafata. Maal itti gaafatama Sa'idaa? Naga baasee gurguree nuti siimi. Duba osoo beektu quraana qaraatee akkanuma qara'in osoo hin beekin. Osoo beektan waan rabbiin nama dhoobu osoo beektan akkana hin beekin. Waan hin taane kun. Wanni beeknaa Sa'idaa duba akkam goona? Yeroo tokko tokko kana beekuuf. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hashama harka fuunee kabajamtootaa fi daawwattoota Maammee Tube, akkam fayyaa keessanii? Akka isin fayyaa qabdan abdii guddoon isin haa qaba. Anis alhamdulillah fayyaan qaba. Dhiyootan isin irraa tureetiin jiraniin beeka. Dhufeetiin jira isin har'a waan haaraan. Kifaya. Saam jeen daawwattoota kiyya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daawwattootaa fi hordoftoota Maammee Tube, akkam jirtan isin jenna. Kun daawwattootaa fi hordoftoota keenya, guyyaa har'aa kana mana Sa'iid akkumaan dhufettiin prankii xiqqoo tokkaan irra dalagadha jee, inni mana hin jiru. Kanaafuu prankii lamaan qabee dhufeef. Prankii lama bakka takkatti inni dalaguu deema. Isin haadi kutaa kutaan isinii buusa. Prankiin tokkoffaa maal yoo jettan, hashiisha takka farshoo takka waan dhugaan kana ni beektanii, waan nama sakraansoo kanaan makiinaa irra dalaguu fadha. Makiinaan akkaniin jahan. Lammaffaa maal yoo jettan, intala takkaan garaa godhattee sinaan jettee na diddee akkana akkana, kanaafuu halli naa laali keessaa na baasiin jaa. Dubbii isinitti hin dheeressin, waan hundi beektan, prankii part lamatti isin buusa, tokkoffaa fi lammaffaa isiniif hin buusa. Kanaafuu hanga xumura viidiyoo keenya nu wajji tura. Like, subscribe, sharing godhuu hin dagatinaan isiniin jenna. Nu wajji turaan afeerraa keenya. Bye bye. Jaarsa miti. Hai Saido. Keessuma geessu deemu. Yaa adiidha. Suma eegumsa. Oh, ini pakai. Ala, Lesh kan tidur aja. asa muraay. Maal mee jira? Akkam? Nagaa wallah. Waa akkamitti jiru? Jira. Dhabamtee maali? Keessa asuma jira. Dhabamtee waa asillee agartu hin jiru. Bas busy taate moo maali? Adii ta'e jira. Muraa dhugaa feena adda dhufe fakkaata. Dhufa naannootti hima jire. Sa'id baraan dhagaa. Nus laakaa wajjin dhufa xiqqoo shakkamatti. Busy si'a dhiyoo sanaas akkamitti qaraatii waan akkana akkanatti mashquulaa ta'e. Aywa. Akkam barra? Wallahi alhamdulillah. Akkam ilmaan guddatte? Ilmaan guddatte? Nagaa wallah, guddachuu jirti. Maasha Allah. Inshallah rabbi isaa guddisu. Aywa. Sleep. Galata. Dhugila. Bismillah. Shongoree moo maal sana? Qorsoo. Asitti akkuma isin jaala ittanii fayyadamtan. Ah, Kun immoo biyyatti ana nyaatan jee biyyatti. Nyaata bareeda. Zamma jaalan asii shukulaataa waan milki nama balleessu bara. Garuu kun faayidaa guddaa qaba deema. Qamxii ijaanii waan arabatti. Ha? Qamadii miti? Laa, garbuu. Hin beektu? Garbuudha. Qamadiin seera. Isin warra asii dhalatan rakkina guddaa qabda. Muraa illee kaleessa gaafadheet maal fa'aa jennaan daqiiqaa naan jee. Daqiiqaa. Daqiiqaa marqa ittiin tolchan, shiroo itti tolchan jee. Kana malee hoo? Eewa. Laa, kan dhugaa tuma tolchanii miti. Bachoo shattanii dhugdanii. Tumanii bachoo karaa tolchan isaa dhugaa. Maalis warra biyyaatiif beekamtu, warra asii waan milki nama balleessu waan akkanaa malee ni nyaanne takka. Nyaadhu. Dhiisni akkana fakkaatti. Nagaa akka ba. Wallahi alhamdulillah. Numa jirra kunna. Numa jirra. Abduu kan deebine. Abdaa amma dhufuu yaade. Wallah. Wallahi inni dhufa jamuna. Guyyaa muraasa sana waliin jiru inshallah. Fiilmiin bareeda. Diraamaan bareeda. Diraama masha Allah. Darbu jira. Kan dhukka kaasan darbu jiran jee. Oofu jira. Ilaali mee soomana kana qabu. Eewa, araba wajjin. Dalagaa jedhii midhaan cimaadha. Eewa, kalas. Takka musalsala TV arabaati irratti diraama kutaa kutaan deemu eegalaan. Khalaas beekamtee jechuudha. Waan biraatti illee yeroo birallee ni fedhani. Si hammata dhiifus si hammata. Eewa. Makinaan tani jirti isa akkaan sin jee. Makinaan tani jirti miti. Hin jira. Makiinaa keessatti naa jabee bar. Makiinaa maaliif? Itti naa jabee torbaan tokkoof akkana waan akkana. Maaltu jira? Tokkosoo dalagaa takkaan seene. Laakiin namatti ni mingaa dalagaa tana ani waan inni kabajumaa fi na obboleessaa. Maal Si dalagaa? dhufee sumatti himachuu fi. Maal? Dalagaa tiimii jira. Tiimiin kun ni beekta egaa waan akka dhugaatii, waan akka farshoo, waan akka hashiishaa kana ni beektaa miti. Kana fuudhee sanarraa magaalaa guddittii sanarraa ilaa xalafa takka magaalaa ala baasna. Aywa. Tanaanii makiinaan qaban jirri. Makiinaa nama qabu naalaa liijaan. Kanaafii yaani waan ati makiinaa qabduuf si dhufe. Aywa. Caadi waan fedhe siif kanina. Kanaaf makiinaa siif binne siin jaan ummati. Waan fedhe siif Maa goona. ofii bitatanii ittiin dalagani? Makiinaa waraqaa qabdu fedhan isaan. Amma ittiin qabdi kaarda raqama siyaasaa Isaanii? kaardii kana qabdaa miti. Isaan maqaan isaaniitiin mallachuun fedhan. Mootummaa isaan barbaadu jira. Cinqaa yoo maqaa akka isin balleessu fi. Laa ati si fana baati. Laa kun dalagaa wanjalaati beektaa? Yoo qabamnes nurra ati uummata kayyaa. Makiinaa ittiin feetan moo ittiin deemtan? Ha? Ittiin fe'uuf moo ittiin deemu? Laa keessa fedhee oofna. Dubartii wayii finnee. Inumaama. Aadi ati gara dalagaa siif baasnaa hoogganaa. Uummata maqaa wajjin inumaama kamtatummaan dura. Laakiin dhubeetaa miti qaraanee qaraatis finnee kati jirrus yaani dalagaas hin qabnu. Badala mana taa'e waan bakka dalagee jenneetuma yaani. Dalagaa faayidaa hin qabu. Ati illee sirraa qayyarra. Laala. Dalagaa karaa nama dalagu tokko caaliteeti kan umriin dheerattu. Yookaan mallaqa argatu sana Saa dhugaa ni meedha bantu. dhiisatiin ajjeesanii. Bar guyyuu dalaguun deemu baraan yaani yeroo muraasa hangumaan dalagamu dalagadhe harkannaan harkadhe waan harkadhe sanboota karaa sanuu firaan dhiisa. As laali kun dalagaan haraamalee. Sa'id kan jedhin beekaa karaa ta'a. Inni tobbadha egaa. Maamni caqas. Silaa waan biraa aruusa qabaa maal na jechuu deessee eegan sargii fi maalii fi waan biraa jechuu seera. Edaatiin maayyuu wanta jechuufi. Bara namoota istiimeef Ashishaaf dhugaatii ittiin fe'uu fi waan haraamatiif makiinaa dhagaa. Amma bara Sa'id kan jedhu. Laa waan akkaan isaa Alaikum waan salaam. Bara amma siroo isummaan danda'a baran. Laa waan akkanaa fedhan. Waan akkanaa. Si dho'isee bara akkana siin jee yaani aruusaa takka haflaan qaba takka wayiin qaba jee isaa hundumaan danda'an dhugumaan sitti bara waan bakka obboleessa si daabee akka kabajuuf tanumaaf dhugaa sitti bara. Laa kuni as laali mush makiinaa si kennu miti atummaan dalagaa akkanaa keessaa ba'edha. Si galee? Duuba maaliin dalaga Sa'id rabbi kan isaa dhuwe. Sittaafu halaala tantee dalagaa salphoo ilaalladhu dalagadhu. Baliin toobadha. Tanuma takkitti sana jahnaan makiinaan itti siif deebite makiinaa akkasii siif hinnaa'u. Akkasii. Tooba maal akkanaatu hin taatati. Osoo beektu dalagee booda toobadhee kan dalagde tooba kan sirraa hin qeebalu. Rabbiin nu araaramaati. Rabbiin bar akkamiin sin jaalatu. Rabbiin ni araaramaati akkatti tana. Takka wanni Amma waan osoo beektu akkanaa. amma balleessee booda toobadhaa osoo beektu ufumatti hin teemu. Tayyibana waan akkanaa takka dalagu. Ka toobattee kan rabbi siif dhiisu osuma hin beekin ka adda dalagde. Yoo osoo hin beekin waa balleessitee toobatte tamam. Osoo beektu booda toobadhee tooba dalagde. Osoo hin toobatin meeshaa isa wajjin sin ajjeesan kam taate. Duuba amma Sa'id akkam halliin maaliif himete amma? Hayya yoo kan ta'inis namatti beektu mee nu ilaali. Laala nama si ilaalu atummaan irraa hafi sin jedhan mush makiinaa si kennuu naa biraas barbaadu miti dalagaan kun sitti waafuu sin jedhan. Maallaqni guddaa bara. Mallaqa doongorsaa beeki mallaqa guddaa argattee osoo deemtu umrii guddaa duraan turuu deemtu dhiistee mana hidhaa fa'aa shamte. Yookaan mana hidhaa yookaan dhahamtee ajjeefamte. Waan haraama siin deemta waan mootummaan biyyaan feene waan akkasitti waan siin taane. Duuba akkam itti beekamu yaadii kee akkam itti halliin maal guyyaa Sa'id? Halli an sittuu haafuu jedhamus makiinaa si kennu miti makiinaa si kennu. Torbaan tokko bara torbaan tokko. Sa'aa takkaafuu si kennu. Anas kana maallaqa kee ka taaksiitti fudhatee. Wala. Bakka fa'ii taaksiin deemte. Waan hundaa anas ergaa ka taaksii. Yaa akii ijoollee waan akkana adda mallaqa tuula akkana fidee dhufti. Baasii 15 yookaan torbee tokko booda hin qaban mallee hin jirtu mallee haraama dhuftu tokkichi faayidaa tokko hin qabu. Simattaaf. Amma wayii akka Sa'id akkam amma halliin. Simattaaf si jedha. Wallahi amma hin beekne bar rakkoo nama godhaa bara Sa'id amma hin beektu baratama. Naa gara. Nama hedduutu waan akkana argite dalagaa dhaqanii yookaan tarree ofii diddee yookaan mallaqa argachuu dadhabaniitiin waan hin taane seenaa waan dalagaa akkanaatitti. Kun faayidaa tokko hin qabu. Simattaaf wayii jedha. Bufraan dhiisa jechuudha amma. Wallahi sittaafu. Jamaa wajjin jara itti dhiisi dantaa isaaniitti yoo dandeette yoo hiriyootaan kan keessaa ati gorsi. Ati waan akkana dalagu tun seenaa. Ani siifin kan amma mana jirtu batu mana kana caaluu sii kana. Maal taate Dalagaa ta'e hunda siraa hin qayyara. Fooqii osoo naamitti hin barbaadu maal taate waan haraam fooqiin haraam bitti sun sirra jiidhe. Ati si haraam dala anas sii kannaati. Akkamitti Anatti ana gubbatti mana haraam haraam. hidhu akkam. Tayyib ana gubbatti haraam ati siif haraam anas sii Haraam haraam guddaa barsamu dhugaatii gurguru aayish dalagu seerallee hin ta'u karaa rabbiitillee waan jaalatamu. Dhuguu baraan maan dalagaan siin Osoo waan halaalaa taate kama hunduu Ani dalagu. dhugu ani dhugu. Naa Ani gala. sun dhugtu. Kaati ati wanta akkasii baastee gurgurtu nama meeqa ittiin dhugeetiin nama meeqa ittiin badda nama meeqa waa meeqa ittiin balleessa. Dilii isaan akkasii itti gaafata. Maal itti gaafatama Sa'id? Gabbaasee gurguree nu siimi. Amma Duba osoo beektu quraana qaraatee akkanuma qareen osoo hin beekin osoo beektan waan rabbiin nama dhoobu osoo beektan akkana hin beekin waan hin taane Wanni beeknaa Sa'id duuba akkam goona. Yeroo tokko tokko kana beekuuf kan wanni sitti hawaasanii amma sitti nu caala qaree asii dhalattee asii guddattee quraana qaraatee affas deebiitti waa hunda haraama faraa adda beekte nu caala. Garuu kan qaree caalaa immoo kan qareen itti rabbiin sodaatayyuu akka argitan. Namoonni iddoo irra qaree waa balleessu jira. Ansi battaafu yaala. Haalli namuu Akka obbolummaa kiriyyummaa waan si gorsu sittaafu waan. Waan akkanaa sittaafu dhiisi. Dalagaa akkanaa amma nama meeqa hin ta'e dhumu jiran. Ijoollee meeqa du'e ijoollee an du'e saayibootan. Gaaratti nama meeqa du'e. Bara namni Mucaan maal ani amma- seenu bara amma kiirumaa hin geessaaf ani seenu. Tokko maa Makiinumaan geessa. Muushaa si magaalaa kana gabbaasu miti as keessa ittiin deemtaa. Bineentiin deemtaa yoo si harkatti ati dhaabbu si bakka tattiishaa yoo ati san bakka dhayitee fiide si dhayanis jeessa nama akkas jeessu ture. Waan hin taane waan haraa waan dhoggaa Nuti namaan nu eega. Askara qabna askara nu eegu nuti. Abboo Nuti baatiin kan haaraa kanaa. Makiinaan ta'e qabamtu. Askara qabamtu illee hin jiru. Daakii kan rabbi si eegee si baasu malee askaraa miti waan fedhu si eegaa oole. Yoo hin dhaamsin jedhee madamta. Hanga harki asitti hafu. Hin jiru jechuudha. Yoo si ta'u. Sa'iidoo. Amma Sa'iid keenya wanti akkana ammoo waan dalagaa tanillee yaadee makiinaa illee uummata hojiillee seenee uummata kun akka isaan mudatan maan beekaa bara. Rakkootti na naqe. Rakkoon tun maal jettee na gaafatte na hin gaafanne. Naaf galee laal namni dhimma rakkata namni kamiinuu. Rakkoo karaa ittiin bayan karaa badduu akkanaa kana qofaa miti. Karaa biraallee yoo dalagde karaa halaala yoo dalagde halaala yoo waan anneste argachuu danda'a waan dalagaa bareedoo anneste. Muus dirqama waan haraama qofa dalagee rakkoo keessaa waa rakkoo seentee gaaftee rakkoo bayaa rakkoo seentee Bara amma rakkoon akka jirtu rakkoo guddoo rakkoo ati sammuun deetu hin seenne. Maali rakkoo maan kana caalaa akkana si oofu? Yaa ana amma dhugatti akka artisti illee himullee hin beeku dhugatti. Maali? Dubbiin dubbii. Dhugatti ana amma sun afadhutu hin jira akkan sitti dubbadhu hin beeku dhugaa dubbii. Maa rakkoon aadiidha nuti miti waan namni bara rakkoon tokko yoo as qunnamte yoo nama wajji teettee waa waliin mari'atte ati waan sun sitti ulfaatuu danda'a nama saniif salphaa ta'uu danda'a yoo waliin mari'anne waan san sirreessuu dandeessu fa'a karaa ittiin sirreessu fa'a jira nuti dirqama waan baddu seentati miti. You 99. Yeba.